qusadhe, silaa seenaan hojjedhe jedhan Imaamu Ahmad. Ijoollee achi ilaalanii. Haasawa gaduma baasee haasaa namni gariin. Aboo maas ta'e tun sa'aatii dabarsuuf jedha bara. Sa'aatii dabarsuuf. Sa'aatii dabarsuuf yoo inni jedhamu hin jiru. Of dabarsuuf jirta. Ra'su maalil insaan alwaqt. Yeroon qabeenya guddicha dhalli namaa addunyaa tanarraa qabu. Gaafa yeroon dhume mallaqni hin fayyadu, fayyaan hin fayyadu, angoon hin fayyadu, jira wannummaan fayyadu tokko hin jiru gaafa yeroon kee dhume. Jiraachuu yerootiin waan hunda fayyadamta. Umriin ilma namaa kun immoo step steeppii qaba. Waan waggaa kudhanii gadi dalaguu dandeessu jira. Umrii gaafa waggaa kudhanii gadii. Gaafa waggaa kudhanii kudhana wayii keessa seente hojjetuu hin dandeenye. Cufamaa deema balballi umrii. Waan waggaa 20 keessa yoo seente hojjetuu hin dandeenye jira. Ka gaafa waggaa kudha wayii dalaguu dandeessu. Gaafa waggaa 20 ka dalaguu dandeessu gaafa waggaa 30 hojjetuu hin dandeenye jira. Umrii namaa kana keessa luqqa'aa deema keessaa dhumaa keessaa fuudhamaa deema meeshaan. Akkas ta'uu hin barree? Gaafa umriin kee waggaa 30 gadii wayita sitti himan sammuun si qabata. Barumsi sii gala. Qabxii gaarii fidda. Gaafa waggaa 30 achi dabarte dirqamumaaf yookiin sartifikeetuma bareeda wayii harkatti qabadha hojii wayiitiin ittiin seenaaf itti seenta malee mataan kee hedduu siin fudhatu. Cufamaa deema sammuun namaa kun umrii namaa kanaan cufamaa deema. Akkuma lafee namni gaafa dhalatu lafee 226 qaba namni. Lafeen keessaa dhumaa dhufee 206tti deebi'a. Warri umrii namaa ittiin beeku kuni umrii namaa ittiin laalan lafee namaa kana lakkaa'u jedhan. Lafee namaa lafeen namaa dhumaa deema. Akkasuma umrii namaallee keessaa bahaa deema bahaa bahaa keessaa deema. Umrii wayita fuudhaatu jira umrii wayita heerumaatu jira. Abaaboon har'a fuularraa ifu kun calaqqisu kun ni kufa, ni xoolaga, ni qaama'a guyyaa tokko ni qaamaya, hin bada, hin daalacha'a. Baaburri baaburri jiruu kun kopha kophaa jira akkuma naannoo naannoodhaan baaburri jiru baabura baabura wayita barnootaa yeroo umrii barnootaa yoo yaabbatin ni dabra umriin barnootaa. Yeroo duniyaa dalagatti yoo hin dabrin amma dargaggoota keenya hedduu wanti suusitti rarra'u sakaalee biyya keessaa fi biyya alaattis birriin inni xiqqoo argatullee suusitti galabbaxamtee dhumaa jirti ijoollee keenya hedduu. Manni farshoo, manni shiishaa. Dhumaa jira ilmi namaa. Dargaggeessa hojii takka hin qabne ka waggarra aayifoonii haarawa qabatu barbaadu. Hojii tokko hin qabu bara. Waggarra aayifoonii haarawa qaanqee kaampaaniin oomishee baasu qabatuu fedha. Garuu hojii hin qabu. Surree 20,000 30,000 bitatee uffatuu fedha. Sa'aatii gatiin qaalii godhachuu barbaada. Meeshotii moodel ta'an fayyadama barbaada. Ofii hojii takka hin barbaadu. Hojjetuu hin fedhu. Hojii keessa hin seenu. Gadi hin jedhee hojii keessa hin seenu. Hojii xixiqqoon tuffata. Akka Shee Abdallah Idris jedhan namni keenya waa lamaafuu hin guddatu. Hojii xixiqqoo tuffiifuu hin hojjetu hin dalagu. Hojii gurguddoo humnaafuu hin danda'u. Lamaanuma kana goolabame. Magaalaa Finfinnee keessa itti deemtu uummata tokko jira. Uummata harka mirgaatiin kasalmaandajaa baatee boqqoolloo irratti waddaa asiin kaalsii asirra gadi naqee asiin buskuta bombaliinoo qoqorii asirra guuree gubbaa kanaan shaamiza waan adda addaa asirratti waan namni godhatu buutikii miilaan deemu supparmaarkeettii yookiin moolii miilaan deemu jetta moolii miilaa. Namni kun har'aaf namni achi ilaalee tuffataa waggaa afur shan booda bakki inni kute hin beektu ati kute inni dhabame inni hin dhabamne fooqii ati jala teessu san buna ati irraa dhuydu san fa'a keessa qaba inni fooqii san fa'a qaba yoon ijaare gamoo san keessa jira biiroo bareedaa keessa ta'a konkolaataa bareedaa keessa ta'a. Xurii namaa nyaachurra xuraa'anii dalagachuu wayya. Kaayyoof jedhee namni mana foonii gurguraa barbareen nyaata. Kaayyoof jedhee namni osoo uffatee tolfatee deemu borii achiitiif laalee har'a mataa gadi qabee hojii bareedduu hojjeta. Namni gaafa achi laalee borii isaa tilmaame har'a isaa qusata. Sa'aatii qusachuufi dura daqiiqaa gatii isii beekuu qabda. Daqiiqaa yoo bakka hin kennine sa'aatiin siin qusatamu. Yoo sa'aatii takkaaf lama hin qusatin sadii afur hin qusatin guyyaan siin qusatamu. Yoo guyyaan qusatiin torbee qusachuu hin dandeettu. Torbee yoo qusatiin ji'a qusachuu hin dandeettu. Dura daqiiqaa bakka kenni, sakandii bakka kenni. Yoo ati kaayyoo keetiin hin socho'in namatu kaayyoo ofii sirratti investi godha. Ati ofii keetii haxirii namaa jala teessaa, dallaya kee jala teessaa, ofirraa dhufee namni hojii ofiitiin si dalagata. Karaa ofii barbaade si deema. Ati kaazaraa yookiin ulee namni bakka barbaadeen rukutu bakka barbaadeen deemmatu ergatu. Sammuun dhala namaa akka oorruuti jedhe Hasan Albasriin. Yoo ati khayrii itti khayriidhaan hin qabin sharriin si qabdi. Yoo ati waan bareedaan hin hojjatin waan fokkattuun si qabdi sammuun dhala namaa. Yoo ati barnootaan hin cufin sammuun kee yoo bakka barnootaa dhageeffachuu, haasawuu baay'isurra dhageeffachuu heddummeessuu, wacuu baay'isurra tasgabbiin cal'isanii waa barachuu baay'isuu. Wanti Rabbi jedhan gurra lama godhee afaan tokko godheefuu jedhan ulamaa'ni hayyoonni gariin wanni nu haasofnu caala akka wanni nu dhageeffannu baay'atuufi jedhan. Garuu oorruun yoo ati garbuuf qamadii qottee gara galchitee irratti hin facaasin dobaa biqilchiti. Baala sirna hin qabne summii ta'u qorii ta'u biqilchiti. Kanaaf umriin dargaggeessaa umrii bilchaataadha. Dargaggeessa amantirraa bahe, dargaggeessa moodeelumaa fi faashina hordofuu ta'e. Biyya tokko fuuldura isaa tilmaamuuf dargaggeessa isaa laaluun gahaadha. Dargaggeessa barnootaa fi barsiisaa bakka hin qabne, dargaggeessa kutaa lakkaa'uu malee qabxii bakka hin qabne, qabxii gaarii fiduuf bakka hin qabne, kufuun haa hafu nummaan dabarraan jedha kufuun haa hafu qabxii gaarii fidnee fiduu baannee hojii hin argannu jedha akkanatti haasa'a. Dargaggeessi har'a mana barnootaa gaafa wayita lafoo hin qo'anne, hin baranne, gaafa qormaanni dhihaatu qormaata hatu, ka yoo gad bahe illee aspaaltii baatii sadii caccabu nu ijaaru isa. Ka marfee dogongoraa waraanee dhukkubsataa nama ajjeesu isa. Fooqii tartiiba hin qabne ijaaree nama irratti kuffisee uummata wajjin galabbatu fooqii isa. Isa barnoo isa hatu qulqullinni barnootaatiin waan gadi hin bahiniif waan qulqulluu hin dalagu. Qulqullinni barnootaa waan hin jirreef waan qulqulluu hin dalagu abadan. Akka isaa safaranitti akka safaratetti namaa safara waan ta'eef haga namaa galte namaa galchani. Haga sii galte namaa galchitaa bara. Wanni waa balleessu jiru isa kana dargaggeessi gaafa dhabame dirree isaarraa dirree sirnaa irraa, dirree amala gaarii irraa, dirree hojii irraa gaafa dhabame biyyi caccabuun biyyoota Jaappaan, Jaappaan yoo fudhatte biyya dargaggootaati. Qaroomina dargaggoo yoo Jaappaan dubbise seenaa Jaappaan. Jaappaan har'a bara 2024 keessa hin jirtu jedhanii bara. Warri qaroomina isiin addunyaa tanarraa waa 24 lakkaahaniiti bara 3024 keessa jirti jedha. Waggaa 100 addunyaa dursiti jedhani Jaappaan. Maaltu akkana godhe? Dargaggeessaan dugdi isii ol ka'e jedhan. Dargaggeessa sa'aa shan walitti dhaabee tiiktookii laalu, sa'aa shan walitti dhaabee feesbuuka laalu, ka homa namni hojjatuu fi homa namni haasawu qofa daaw'atu, kan haasofne, kan hojjanne, ka waa hojjatee gadi hin baafne, hurrii dhukkuba gaflaa isatti maramte ofirraa hin dhoosne, isa jalatti kufe dargaggeessi akkasii ummataafiyyuu miti matuma isaatiifuu rakkataadha. Kanaaf dhalli namaa sadi qoodama jennee dubbii keessa fagaanne. Tokko nama addunyaa quba hin qabne ka addunyaalleen isa quba hin qabne. Suni maal jennaan subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun jennaan. Lammaffaan ka addunyaa quba qabu takka takkaan akka waan ministeera fayyaa waa'ee fayyarraa haasaa oola. Akka waan ministeera nageenyaa waa'ee nageenyarraa haasawaa oola. Dhimmi dhuunfaa jireenya isaa isan galchu. Min husni qaala sallallahu alayhi wa sallam min husni islaami almar'i tarkuhu maa laa ya'niih. Bareeduma, miidhagina, faayummaa islaamummarraa namni waan isan galchine dhiisuudha jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Namni waan isan galchine keessa gale waan isan gammachiifnen keessaa bahaa jedhan. Arabatu wayta mammaaku mammaaka Arabaatii bar. Namni jaha kaballaa haqa godhata jette Arabni. Namni jaha kaballaa haqa godhatadhaan kabaluu. Wal kabalaa jechuuf miti beeki. Nama jaha kaballaa haqa godhatu. Tokko, nama waan isan galchine keessa galuu jedhan. Dubbii namaa, jiruu namaa, haasawa namaa dhufee xurbuq akka tiisisaa hin lim. Kaballaan keessaa baasan jettee araba jedha kana ani hin jenne. Kaballaa yoo jedhan kaballaa harkaa qofaame, kaballaan dubbiillee jirti. Dubbiillee nama kabalti. Lammaffaan, nama osoo namni hin affeerin dhufeetuma si bira gad taa'ee waa nyaatu. Nama gaduma taa'ee nyaatuma oofu jira osoo ati hin affeerin. Kaballaan kaasan jedhe kanallee. Wal kabalaadhaan jiru beeka, nama dubbii kiyya ciccirtanii akka ibsaa wal kabalaa jedhettanii uummata hin dararre. Wal kabalaa hin jenne. Nama osoo ati hin affeerin dhufeetuma si wajjin nyaatu, amma kana fayyaa qaba moo? Sadaffaan, namni kaballaa haqa godhatu jedhan, nama osoo waamin yaamicha wahii, sagantaa wahii ta'ee callisee dhufu. Jechuun yaamicha namoota barbaadamu jira. Nama hin barbaadamne, nama bakka sanii hin barbaadamne gaafa waamamu. Gaafa kaayyoon kee tahe, yoo namtichi si waamuu dhabeellee dhaqu rakkoo hin qabu. Yoo kaayyoon kee ta'e. Garuu bakka yaamamin hunda dhaquu. Afur, shanaffaani, nama mana namaa dhaqee keessumummaa nyaata fidanii saafaan jala kaa'anii, jaartii teellee waamee waliin nyaannaa jedhu. Kun kaballaa haqa godhata jedhan, kabala kabalamuu. Waami jaartii teellee waliin nyaannaa warra jedhu. Warroota kabalaman jechuu kunniin. Kanaaf warra kabalamu, warra jiruun isa kabalte, warra sarara ofii keessaa bahee sarara namaa seenee kaballaan keessaa bahu. Waan ambaa, waan ormaa kaballaa malee hin quufanii jette Oromoon. Waan ormaa kaballaa malee hin quufanii jedhan. Kanaaf waa'ee nyaataa, akkatti namni nyaata balleessu, Umar, Ustaad Umar Alfaaruq dubbatanii jiraniin beektanii sagantaa sana hordofuu hin dandeessanii. Kitaaba tokko jira, maqaan isaa Adaabul Mu'aakalaa, naamusa wal nyaachisu, kitaaba wal nyaachisu jechuudha. Nama keenya amma nama hedduu itti wajjin waa nyaatu seerota nyaataa hin beeku. Nyaata kana lafaa ol haree afaan kaahatee akkasumatti gad deebisa. Uummata 20 wajjin otoo isa nyaattu akka waan kophaa nyaataa jiru fuudhee gad deebisu. Naafir jedhaan kitaabni sun maqaatti moggaase. Facaasaa, akka nama midhaan facaasu nyaata itti wajjin nyaattu ruuza kana ka harkarratti hafe guutuu akkasuma gad deebisa saafarratti. Amilee nama biroon eegu. Naafir ammallee al-mulquu. Mulquu jechuun kun afaan Arabiititti illee mulquu jedhama. Alladii yukabbiru luqma. Nama fuudhaa wayita fuudhu gursha hareetuma ka'uun ka amma nama garii buddeena kana bakka lama baasee afaan kaa'atu. Kun dogongora. Mulquu jedhaniin gize yeroo inni saafarraa akkana haru osoo agarte, hoxxee mana ijaaraa jira jettamoo, namni kun nyaatuma ol fuudhaa jira, mana ijaaraa jira fakkaata bara. Wayitanni asii ol kaasu ka'annahu akka waan meeshaa Isuzu irra fe'u deemu kana. Naamusa nyaataa, warra nyaata dogongora nyaataa balleessu jechuudha. Yookiin akka nama dhoqqee girgidda laxxafuu deemuun beekta, warra dhoqqee laxxafu. Tokkotu mana nyaata garii akkanuma maqaa balleessan tokko jira. Ka girgiddatti laxxafan kana maal jedhaniin, kana girgiddatti laxxafan tokko jira. Ka girgidda rigan kana jechuun simminturraa. Manni nyaataati yeroo hedduu seentee nyaattu buddeenni isaa waliin makamee dalagamaa jennaani rifateeti edaa buddeena san nyaataa bahee jedhe. Edaa kanaafuu yeroo girgidda argu girgidda laxxafamina godhaa jedhe. Wayita girgidda argu waatu girgidda laxxafamina godhaa jedhe. Kanaaf naamusa nyaataa keessatti warroota naamusa nyaataa balleessu. Kuni mata duree biraati, silaa mata duree addaati. Haasa'umaaf yaa bashannantaniif keessa isinii buuse. Nama wayita nyaatu sagalee afaan cufatee nyaanne. Naamusa nyaataa keessaa afaan cufatanii nyaachuudha. Wal cinquu osoo hin taane, kun amma dirqama walirra kaa'u osoo hin taane, mashaa'ir keessa namaa, hamilee namaa tiksu waan jedhamu jira. Nama wayita inni waa nyaatu namatu gaabii miicaa jira moo, akka waan gaabii ala kanaa miicaa jiranii yookiin horiin dhoqqee keessa deemaa jiru sagaleen afaan isaa ala dhagahama. Ala jala dhaabattee ijoollee hirribaa kaasu wayita inni waa nyaatu nama garii sagalee namni sadarkaa san namni afaan afaan isaa banee nyaachuu hin qabu kun naamusa nyaataa balleessuudha. Saniifi alaa kulli haaliin mata duree kana keessaa baanee guyyaa biroo walitti deebina mata duree kana. Kanaaf nama kaayyoo ta'uun nama addunyaan tun isa dhabuudhaan hir'attu ta'uun nama addunyaan tun yoo inni gad dhiise addunyaa tana hir'isu taatee addunyaa kanatti as bahuudha. Tokko nama addunyaa quba hin qabne ka addunyaan isa quba hin qabne. Lammaffaan nama addunyaa quba qabu ka addunyaan isa quba hin qabne. Kunillee warra kasaaraati. Warra oduu warra zambiil oduu jechuudha. Sadaffaan nama addunyaallee quba qabu ka addunyaalleen isa quba qabdu. Hoodhu kenni. Bitii gurgurii. Baratee barnoota san bilcheessee bareechee addunyatti achi deebisee faana bareedduu, ashaaraa bareedduu addunyaarra kaa'ee dabra. Maatii isaa keessatti hojii bareedduun, amala gaariidhaan beekama. Addunyaa keessatti seenaan isaa dhageettii kana qaba. Warra san Rabbi anallee isinillee haa taasisu. Seenaa bareedduudhaan nama duniyarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Bakka jirtanii, iddoo jirtanii waan yaaddan argadhaa, bakka hiixattan qabadhaa. Waan sodaattan kamuu jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Nama isinitti gamu, nama karoora isinitti baasu, nama jiruu keessan awwaaluuf tattaafatu Rabbi hamilee isaa haa cabsu, isinirraa cabsee haa deebisu Rabbi. Nama isinitti gaadu, ka boolla qotee afaan irra marga buusee, ati marga seetee irra ejjattee boolla keessa buutee dugdi si cabu. Warroota akkasitti karaa jireenyaa gubbatti boolla akkasii sii qotu Rabbi sirraa haa qabu. Warra fuuldurri isaa ifaa ta'ee fuuldurri isaa duubni isaa dukkana. Warra si fuuldura taa'ee harka sii dhahe, harka sii dhahe saniin booda si dhahu. Warra fuuldura kee taa'ee sisseeqatee, ilkaan sisseeqate saniin duuba deebi'ee si nyaatu Rabbi sirraa haa qabu. Ummata akkasii Rabbi nun taasisinii. Nama dandeettii nama shawwaduu, dandeettii nama sobuu, namatti fakkeessuu, diraamaa akkasii danda'u Rabbi jiruu kee keessaa haa baasu. Warroota akka gaararraa bakka fakkaata bakka dhaqan fakkaatan waan bira gahanitti micciiraman jijjiiraman Rabbi nama akkasii sillee hin taasisin nama akkasiillee si wajjin hin taasisin Rabbi. Namoota afaan isaa mi'aahu ka keessi isaa hadhaahu namoota gubbaan isaa nama fakkaatu ka keessi isaa akka bineensa nama nyaatu namoota akkasii Rabbi sirraa haa qabu. Nama waan si wajjin jiru si fakkaatu ka garuu inni dhukatee si ciru Rabbi sirraa haa qabu. Nama akkasiillee Rabbi anallee isinillee hin taasisin. Yoo jiruu tana tasgabbiidhaan wal jaalannee, wal kabajnee, muxannoo qabnu walii dabarsinee, jaalala facaafnee, nageenya tamsaafnee, Hadiisa keessatti Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam, A'addallaahu fil jannati, Rabbiin qopheessee jira jannata keessatti mana yoo alaa laalan keessi isaa mul'atu, ka yoo keessaa laalan alli isaa mul'atu. Gabaasa tokkotti qaaluu liman?